Ashama Arkafuni. Duran dursee nageenyi koo kan kabajaaf kan jaalalaa iddooma isin jirtanitti isin haa ga'u. Nageenya kiyyattaan Suudaan guyyaa har'aa dhimma muraasa kaasee irratti dubbadha jechaadha. Akkuma beekamu dhiheenna kana keessattuu arsii lixaa keessatti wanti ummanni Oromoo godhaaru waan baay'ee onnee nama madeessu kara tokkoon immoo waan baay'ee onnee namaa kennu akkasumas nu ummata biyya alaa jirru kanarraa hojiin baay'een akka eegamuu fi akka nutillee hanga ammaa homaa godhaan jirre nu mul'iseera jechaadha. Yaada har'aa kana yoo jalqabu ummanni biyyaa maaliif gargaarsa dhabee? Kabiraammoo dhaabbileen siyaasa Oromoo kun maal hojjetaaranii? Dhaabbileen siyaasaa yeroo ammaa jiru sochii biyyaa kana waliin madaalanii deemuu danda'ammoo qabsoo ummata Oromoo kana uf duuba harkisanii ka jedhu irratti yaada kenna. Kabiraan akkuma beekamu ummanni Oromoo abdii muratee mallaqa birrii 10, birrii 5, birrii 6, birrii 7 waliin buusee diina AK-47 fi meeshaa waraanaa gurguddaa hidhatee wal falmuuf onnee ofii guutuu nu mul'isaniiran jechaadha. Hagam akka murataniiran, hagam akka aaraniiran, hagam akka abdii murataniiran, hagam akka isaan cimaniiran waan nuti argine jechaadha. Mee viidiyoo daqiiqaa tokko kana dhaggeeffadhaati walitti deebina. Jalqaba guyyaa har'aa ummanni biyyaa maaliif gargaarsa dhabe? Akkuma amma waliin arginu Oromoon biyya alaa iddoo jirurraa mallaqa kennu barbaada garuu nama itti kennu wallaalee rakkataara. Sababbiin wanti kun ta'eef maali? Furmaanni isaa hoo maal ka jedhu yaada kiyya isin ibsu barbaada jechaadha. Akkuma beekamu cimina wayyaanee keessaa tokko dhaabbilee siyaasa Oromoo beezlasii gooteerti beezii dhabsiifteerti jecha guutuun guututti biyya alaatitti. Dhaabbileen siyaasa Oromoo immoo ummata Oromoo biyya alaa beezii dhabsiiseera. Kana maaliif isiniin jedhe? Akkuma beekamu yeroo garaagaraatitti dhaabbileen siyaasaa Oromoo hedduu ta'anii biraanchi makaan irraa fakkeenyaaf adda bilisummaa Oromoo irraa ODF, KWO, paartiin biraallee hedduutu jira kan ijaarame jechaadha. Garuu sababbiin wanti kun ta'eef hoo maali? Furmaanni isaa hoo maali? Ka jedhu irratti yaada gabaabaa isin ibsa jechaadha. Akkuma waliin argaa jirru ummanni Oromoo birrii 10-20 kadhataara. Ummanni Ameerikaallee yeroo ammaatti doolaara 1,500 hanga hedduu guuree ummata kana gargaaruu barbaade haala ittiin gargaaru dhabee rakkataara.
kun maalidha tokko asiin dura an dhimma paarlaamaa kaasee ture ijaaramiinsi ummataa baay'ee murteessaa akka ta'e jechaadha yaanni kun akkuma beekamu dhaabbileen siyaasa oromoo beezii hin qaban biyya alaa keessatti jechaadha akkasumas biyya keessatti illee beezii hin qaban kun immoo sochii oromoo irratti dhiibbaa guddaa fideera kun maalidha mootummaa yookiin diinatu dhaabbilee siyaasaa kana beezii dhabsiisee akka dhaabni siyaasaa lamaan ofii walirra duulu godhe yeroo baay'ee dhaabbileen siyaasaa oromoo biyya alaa keessa jiran yoo arginu diina caalaa ofii walirra xiyyeeffatan osoo dhaabbileen keenya akkuma baay'ate kanaanu ofii walirra duuluu dhiisee diina qofarra ka xiyyeeffatu ta'e ummanni hundaayyuu itti fayyadame qabsoo isaa galmaan ga'uu hin danda'a ture garuu rakkoon dhaabbilee siyaasaa maali wayyaanee biyya ummata ajjeesaaru caalaa ofii akka diinaatiin wallaalan jechaadha kun immoo qabsoo oromoo irra dhiibbaa guddaa fideera dhaabbileen siyaasaa kunniinoo sababbiin isaan uumamaniif hoo maali yoo jennee ilaallu ummanni oromoo beezii hin qabu fakkeenyaaf abaa'oo yoo adda bilisummaa oromoo jenne adda bilisummaa oromoo kana namni weellistoota irraa gootoowwan garii irraa akkasumas maqaa abaa'oo kanaan hidhamuu fi waan kanarraa barate malee ijaaramiinsiisaa akkam eenyutu hooggansiisaa kun haala kamiin deemaa raka jedhu ummannummaan biyya alaa waggaa hedduu jiraataa ture kun illee hin beekan jechaadha kana waa malee isin hin jenne amma yeroo baay'ee waggaa hedduuf oromoonni biyya alaa jiraatan adda bilisummaa oromoo mallaqaan mallaqa mudhii irraa hiikkattee dubartiin oromoo manguddoon oromoo biyya garaagaraa keessa gargaaraa turan jechaadha ummanni kun waggaa hedduu gargaaree hifatee abdii muratee erga isaan dhiisaniin booda yeroo ammaammoo ummanni biyya keessaa mallaqa meeshaa ittiin bitatu dhabee yeroo rakkatu sababiin jalqabaa dhaaba siyaasaati jechaadha osoo mallaqni asiin dura guurame sun waan bu'aa qabeessa tokkorra oolee jiraate yeroo ammaa ummanni oromoo rakkoo kana hundaanuun ga'u kanaafillee sababni guddaan ummata oromooti ummanni oromoo akkamis sababa ta'e nama tokko yoo mallaqa itti kennitu mallaqni sun maalirraa akka oole osoo hin beekin mallaqa biraa walitti qabuuf deeman ka biraammoo paarlaamaa yookiin institushiniin dhaabbilee siyaasaa oromoo kana koontirool godhee deemuun hin jiru osoo wanti institushinii yookiin akka paarlaamaa ijaaramiinsi cimaan tokko jiraate yeroo fedhetti abbaan fedhe achi ba'ee dhaabbilee siyaasaa ijaaruu hin danda'u jechaadha kun maal ijaaramiinsa dhabuu fi ummanni oromoo biyya alaa waanuma ofii itti amane adda bilisummaa oromoo ta'ee dhaaba biraa ta'ee ka ofii mallaqa waggaa meeqatti kennu maaltu akka achi keessa deemaaru diinatu hoogganaara moo oromotu hoogganaara haalli adeemsii qabsoo achi keessaa maal akka fakkaatu ka jedhu wanti xiinxaluun jiru paarlaamaan waan san koontirool godheetiin rakkoo jiru furmaata itti kennu waan hin jirreef namoonni garaagaraa yeroo garaagaraatitti akkuma waliin argaa jirru sochii kana mootummaa faarraa buqqa'anii dhufanii dirree waraanaatis simannaan osoo hin godhaminiif isaanuu akka yakkamaatiin laalanii abdii muratanii sadarkaa hedduu irra wal geessaa turan jechaadha. Kuni maali yeroo namni tokko wal dhabu yookiin dhaabbileen siyaasaa lamaan wal dhaban waan jara koontirool godhee yookiin walii araarsee hidhu dhabuu isaa ibsa jechaadha. Ka biraa nama tokko rakkoo isaa fakkeenyaaf namni tokko yoo dhukkuba taayifoodii qabaate nama kana dawaa qorraa yookiin dhukkuba biraa yoo kenniteef dhibee itti ta'a malee hin fayyisu. Yeroo ammaa ummanni Oromoo namoonni hedduun akka furmaataatti kalaalaaran dhaaba siyaasaa garaagaraa ijaaruudha. Fakkeenyaaf dhaabbileen siyaasaa waggaa tokko, waggaa lama, waggaa sadii keessa dhadhalataaran hedduutu jiran. Rakkoon uummata Oromoo garuu sanii miti dhaaba siyaasaati miti. Dhaabni siyaasaa ammallee osoo dhaabni 10 ijaarame rakkoo uummata Oromoo kana furuu hin danda'u. Maaliif rakkoo uummata Oromoo kana kan furuu danda'u ijaaramiinsaa fi caayaa cimaa neetworkii bareedaa qabu kan uummanni guutuun hayyoonni garaagaraa fakkeenyaaf biyya kana keessaallee namoota muraasa hirmaachisuu danda'e akka naannootiin namoota ciccimoo bakka buusanii mataan sun walitti dhufee deemuu ni danda'u yoon ijaaramne ammallee qabsoon Oromoo kun kisaaraa guddaa keessa jira. Ummanni biyyaa fakkeenyaaf yeroo ammaa kana sochii ummanni biyya keessa godhaaru kanallee gargaaruu fi wanti murteessaa fi cimaa ta'e maali ijaaramiinsa. Ijaaramiinsa dhabuun keessan haaluma ummata biyyaa sanuu itti gargaartan wallaaltanii dhabuu rakkachuun keessan ijaarama dhabuu keessan ibsa jechaadha. Mee haasaa isin ittiin baay'isu sirba gabaabaa kana booda walitti deebina. Shumba, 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 shumba
gara Yesuse loti wanyo adasise hatanka be adasis loti wanyo adasise hatanka be adasis amma de maru kanafu wanta kamin cala yu wanti murtesan aktivistoni oromo akasumas hayyoni oromo dargaggoni oromo eddo hunda jirtan wami chawlif goda ummata wama fakenya ummani yero hirira bau yero walgay fakenya firira batani fakenya motumma amerika haye sin de garra nama bakkesin bu da bakkesin bu de fadda yo jedan ODF inde sitammo abawo de fitammo kawawo de sitammo kaminni abawon dur ummanni oromo be kufi abawon yoro amma juru ho kaminni kaje dulle kun reformi barbaci sa yeccha fakenya fuwri yoro amma da bile garagara le umaran warra asin dura adda bile summa oromo ke suturan jeccha rakko a cike sa turetu ummata kana ba sai da babira san dabsisi garo anaka na fakkatutti da babira da bo sonta in rakko san furutu irra furmata kapso kanati filleta ajede ya da yeccha kanaf kapteni jo nanat rakasu barbade malida ummata oromo ti furmata kataw kapso ummata oromo kunille ak galma guhuf wanti kamin cala yu murtesa katay akuma ummanni oromo biyake sa kapso bifa hundan irra hirmate galma ngaru oromo biya alajiru da bile siyasa ke sat hirmanna godu nama bak amma fakenya oromo biya alajiru wali bahe sagaledan namota jiccimo bakka buse ufi filate yero da ba siyasa le da bu dande a cimboda oromon hundu bi fato kon kapso senun danda yachan garo haga mada ni siyasa umman ni oromo a cibaye ufin nama filate bakka bufate ijaratin jiru fakenya addabili summa oromo fu danne hoggana isani daud ibsa to bu daud ibsa akuma be kamu nulle oromon ba en isani walini waligal ten kabu namni ba en isani argum barbaadu jechaada kuma yero amma nu hundu arginu namni akana mo qabso oromo hoggane galma ngo ndando qabso on tokko akka galma gawuf namni ummanni tamanu fi namni jaalatu hogganu qaba yo akka sintane qabso oromo galma gawu ndande to kunille kufati qabso oromo ke satti gahe gudda tabater qabti murte sana da kasu barbaadu da bilin siyasa socci amma de maru kana ke satti har kayin qaba mo hin qabani har ka qabachu isani bahani media dubbachun faida qaba mo midda qaba kaje duratti ya da tokko su barbada innis malida akuma be kamu socci kana ka asin jalqabe asin gai ilman oromo akasumas aktivistoni le bifa gara gara tin ummata kana hammadan da ani yala turan garu gahe percenti sagaltama hanga sadde tama katabate ummata biyakeesa baratoto oromo fi namoto oromo heddu biyakeesa jaranje chaada kana fu da bilin siyasa socci kana keesa akka spiriti titokini mo manfas wanje da mujira fakenya oromo abambiya bawoda abambiya addabili summa oromo ti alaba bawo qabate de mujachun addibili summa oromo sochi kana ke sar ka qabaje chumiti malif akka slogan ti ittifaye da man addabili summa oromo malif qabsaoni ke nasin dura siyasa yero baratu namni kamiju nu yero ijollumma raguddan nu himbe kamnu alagadani nu abahoda hanu be kan kana daga guddate namni undinu kanafu bilisumma oromo tifi adda bilisumma oromo namni adda base lalu kana jechu imu adda bilisumma amma irtirata ay kana tu socci oromo ke sar ka qaba jechu miti spiriti yokin mentality asin dura ummanni oromo daimu mara artisto oromo ra hayot oromo ra daga itti guddate santu ummata akas jechi sisa ture ummanile sanif alaba qabate ba ture male
adda bilisumma oromo yookiin kaawaawoo yookiin immoo ODF dhaabbileen siyaasaa kunniin sochii oromoo keessaa harka qabaataniiti miti. Kabira ibsa obbo Daawud ibsaa dhiheenna kana kennan irratti waan baay'ee nama aarsu waan baay'ee nama gaddisiisu. Maaliifi sagaleen qajeelaan waraabbame sochii naannoo Arsii Lixaa magaalaa Shaashamannee akkasumas iddoowwan garaagaraa godhaaru keessatti dhaabni kenna qindeessee waa hundaa hojjetaaraa amma immoo yeroon isaa waan gaheef ibsineerraa jedhe. Fakkeenyaaf mootummaan asiin dura sochii kana uummata kana dhawuu sodaateeru dhaqee uummata kana iddoo hundatti rashanee fixee kaan ajjeese kunoo sagalee kana dhageeffachuun dandeettanii adda bilisummaa oromootituu biyyaalaa irraa qabsoo kana keessa seeneetiin nu'uun wal waraanaara malee uummata nagayaatii miti yoo jedhe ragaa qabatamaa fi amansiisaa uummata irratti ragaa baanii lubbuu uummataa galaafachuu jechaadha. Ani waraana riphee lolaa an bakkee kana jira bakkee kanarraa lolaara jedhee ofimu waraanuma dhiheenna kana dhagaye. Yoo bakka biraayyuu jiraate bakka biraa hima malee bakkee kanaa lolaarra jedhee nama hime ofillee diinaan dhoofsise uummatallee dhoofsisu jecha osoo dhugumaanuu jiraate. Wanti kun kisaaraa guddaa qabsoo Oromoo irratti waan fiduuf namoonni yeroo waan akkanaa gootan of eeggadha. Kabiraa immoo uummanni Oromoo biyya alaallee jiru akkuma isin fira biyyaa qabdan fira biyyaa qaba obboleessa biyyaa qaba. Yoo dhugumaan isin harka keessaa qabaattan hundinuu bilbilee mirkaneeffachuu hin danda'a. Yoo soballee ta'e hundinuu beekuu hin danda'a. Kanaaf hojiitu nama beeksisa jechaadha. Waan namni biraa godheef of beeksisuuf illee hin rakkatina. Kabiraa immoo dhaabbileen siyaasaa yeroo ammaa jiran sochii Oromoo ammaa waliin deemuu danda'anii kan jedhu dubbachuu barbaada. Kun kompiliitilii waliin deemuu hin danda'u. Dhaaba siyaasaa jechuun kan uummata Oromoo fuuldura deemee haala qabsoo fi adeemsa itti agarsiisee istiraateejii baasee fi uummata waliin socho'u jechaadha. Garuu uummanni Oromoo yeroo ammaa diinaan wal qabee mallaqa qawween itti bitatu sadarkaa sanirra gaheera jechaadha. Dhaabbileen siyaasaa Oromoo garuu tokkummaan taanuu tokko taana kaayyoo irra waliin galluu tokko tokko immoo alaabaa beeksifataa tokko tokko immoo maqaa sochii biyya keessaatiin mallaqa guurachuu fedha. Kun immoo yeroo uummanni dhumatee diinaan walulee qabetti tokkummaa faarsuuf deema. Sochiin biyya keessaa immoo survival of the fittest sadarkaa uummanni diinaan wal qabee lubbuu fi itti baraaruu irra jira jechaadha. Kanaafuu dhaabbileen siyaasa yeroo ammaa jiran kun sochii uummata Oromoo waliin deemu tasuma hin danda'an jechaadha. Kanaafuu meentaaliitii qeerroo biyyaa kan yeroo ammaa dhaabni hubachuu danda'u dhaabachuu qaba jechaadha. Kanallee kan dhaabachuu danda'u nama tokkoof lama miti. Oromoon biyya hundarraa irra hirmaatee akka amma dhaaba mana keessa dhaabaa ba'anii miti. Dhaabnillee yoo kan dhaabatamuu qabu uummanni pitishiiniin qophaa'ee namoonni bakka bu'an qophaa'amanii iddoo hundatti uummanni irra hirmaatee yoo dhaaba dhaabe mallaqa kana iddoo itti kennitan dhabdanii rakkatan. Because nama ofii barbaadan bakka san waan buufataniif jechaadha. Fakkeenyaaf qabsoo dhaabbilee siyaasaa keessa warri jiran manguddoota waggaa 40 olii fi warra waggaa 10 15 20 ol biyyaalaa ture. Mee namni kun akkamitti meentaaliitii fi haala qabsoon uummata Oromoo biyya keessa jirtu hubachuu danda'a? Ati fakkeenyaaf yeroo ammaa biyya keessa dhattee Arsiin gootaa, Arsiin akkana, Harargeen akkana, Shawaan akkana yoo jettu qeerroon madooshaan mataa keessa si dhaaba. Because inni meentaaliitii yookiin sammuun inni ittiin yaadu sammuu Oromummaatiin guddate. Maybe asiin dura warri waggaa 40 50 oltu jiran jenereeshinii irratti warri Arsii arsooma beekaa, Arsii amana. Warri Harargeellee Harargooma beekaa akkasi amana. Warri Wallaggaallee akkasuma, warri Shawaallee. Garuu dhaloonni ammaa kun meentaaliitii sirba Oromoo, afaan Oromoo, aadaa Oromoo, qabsoo Oromoo jedhuun guddate. Haa ta'u garuu bakka kanatti akka naannootiitti ijaaramuun baay'ee murteessaadha. Sikkoo Mando, Maccaa fi Tuulama, Ituu fi Humbaana, Raayyaa fi Azeeboo akkuma asiin duraatitti yoo akka naannoo naannootiin ijaaramanii mataa isaa waliif fidan bu'aan isaa bareedaadha jechaadha. Saniif namni Harargee dhaqee ijoollee naannoo Arsii yookiin naannoo sanii ijaaruun itti ulfaachuu danda'a. Garuu hundinuu akka naannoo ofiitiin nama ijaaratee yoo bakka buuse neetorkii biyya alaa irraa kaasee hanga biyyaatitti namnillee wal gargaaruu, meeshaalee walii bituu, namni sun eenyullee akka ta'e adda baasu. Fakkeenyaaf namoota asiin dura qabsoo Oromoo keessa hoogganaa turan eenyummaan isaanii dhugaa haalli guddinni isaanii osoo hin qoratamin yeroo garaagaraatitti aangoon kennamaafi ture. Kun immoo kisaaraa qabsoo Oromoo keessa waan fide keessaa isa tokko jechaadha. Namni akka wal beekuun wal ijaare hundinuu naannoo ofii irraa haala guddina nama sanii qoratanii yoo bakka buusan mataa isaa yoo waliif fidan qabsoon kun haala salphaadhaan galma ga'uu danda'a jechaadha. Kanaaf qabxii kiyya waliigala uummanni biyyaa maaliif gargaarsa dhabe kan jedhu sababa dhaabbileen siyaasaa mallaqa asiin dura guurame uummata biraan ga'uu dhabanii hojiirra oolchuu dhabaniif uummanni Oromoo yeroo ammaa kana gargaarsa dhabe jechaadha. Sababbi kun dhaabbilee siyaasaa wayyaaneen beezii dhabsiifte
akkasumas dhaabni siyaasaa biyya alaa jiru immoo uummata Oromoo beezii dhabsiise jechaadha. Kun dafee furmaata argachuu qaba. Kabiraa immoo namoonni bebbeekamoon sochii kana yeroo ammaa bifa adda addaatiin hoggaraadhaan warri akka Jawaar Mohaammad, Mohaammad Adeemoo, Nageessaa Oddoo Duubee, Biraanuu Magarsaa Leenjisoo, Qaasim Aloo or Kadir Aloo maqaa isaa addanaan baane, Girmaa Guutamaa fi namoota biraallee ijoollee aktiivistoota ciccimoo ta'an kan dhaloota ammaa waliin deemaaran kun isaan walitti dhufanii dhaaba siyaasaa osoo uummatallee irra hirmaachisanii dhaabanii sochiin uummata Oromoo kun yeroo gabaabduu keessatti galma ga'uu danda'a. Yoo amma ijoolleen aktiivistoonni kun ol ka'anii dhaaban akka ololli irra oofamu chaalenjii akka qabullee amananiitti seenuu qaban. Maaliif dhaabbileen yeroo ammaa lafa tattaa'aniiran kun kan qabsoo Oromoo irratti kiraayisisii guddaa fidaaran kun kan dhaloota yeroo ammaa waliin deemuu hin dandeenye kun isaan irrattillee duuluu akka danda'an beekamaadha. Kana hundayyuu irra aanuuf maali? Wanta kana akka uummanni guutuun irratti hirmaatee godhu waamicha isinii godha jechaa. Kabiraa immoo ilmaan Oromoo jidduu kana naannoo garaagaraa keessa wareegamtaniif jajjabinaa fi bilisummaa isinii hawwaa. Hanga torbanitti nagaan tura. Turtii gaarii nagaan tura isin jedhu. Buli gairo, ruti gairo, mi chadarra dinanya. Buli gairo, ruti gairo, naromaya dinanya. Oh,